Hayyee sheekha eegalaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إيقوان دبريتي جج إيقا بسم الله جنة، الحمد لله جنة، نقيا في رحمة نبي ربوفني شهادة لمانيس إيقا دبني جج. أما بعد، إيقوان دبريتي جج. أما بعد، دبي تكرر دبي برات الدبروف جأمتي إيقا دبي همنا دبني بودا جج. فقد قال الله تعالى لقت ربنا لا ناتهجي من باب تقديم الدليل على المدلول عليه، وأن الرد دليل فتشو دي مدرة دليل ما هو درسو جانيني، وأن الرد دليل فتشو دي مدرة دليل در دبته. فقد قال الله تعالى لقى ربنا التهجي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جي، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. أكن يا رب القرآن خيست وما خلقت الجن والإنس، مؤمن جني في إنسي أوان أمنه، مؤمن توت جني في إنسي أوان أمنه، إلا ليعبدوني، أكن توكيشوم سنيف ملين أمنه، أكن جيبرني نجبرني في ملي وان براتي في أمنه. وما خلقت الجن والإنس يوجو ربين مؤمنة فديتي. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، هدو جن إنسي جهنمي فهم نجاب كبرات أستي. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يوجو مؤمنة فديتي، مؤمن توت جن إنسي وانومني إلا ليعبدون، أكن جبرني في مليجا تكاو جني في إنسي أن بعد أوميتمان قرين أمه قال شيطانا جل غوري ملي جتشو. ما أريد منهم أن إنسان الراوان فدو قبروت خي جهن الراوان فدو من رزق في إفنياتش سوران فدو في إفدهان سوران فدو روبا سمي بو فدا دچي ميرا با فدا مدان التومت دا جيني في إفنياتش سوران برباني. وما أريد أن ملي أوان بربادو منهم إنسان الرأي يطعموني ننياتشسو اللي رام بربادو إفي إفنياتشساي سنجؤوني أنا اللي ننياتشسان جؤوني جا آه ننياتشسان جؤ يجون كني فقراء خي نياتشسان جؤون جتشو فسرما مسكين خي اللي نياتشسا إفي إفنياتشسا مسكين خي اللي نياتشسا روبا سمي بوسا في دشي ميربا سافي مسكين خي اللي دهان سوان جؤوني ولينو أنا إسن دهان سمليه يا ربي، ولينو أنا إسن دهان سا إسن ونات ولينو إسن روبا ميرا لفاباسي مدان إسن تغودا إسن أنا مقفا جبرا جبراهي أكنا إسن إنجي جام ربي. وما خلقت الجن والإنس مؤمن جن إنسي أوانومن كافر توت ملي إلا ليعبدوني أكنا جبراني نجبرني في ملينومن كافر جن إنسي مو جهنمي في أوم جنة. ما أريد منهم من رزق دهان الرام بربادو إفي إفدهان سور رام بربادو إيه دهان خيسن أمت دانجوني. وما أريد أن يطعموني فقراء خيال نانيا تسانجوني مسكين اللي سامي روبا بوسافي دچي ميرا باسافي مدانيا تتقول أنجوني تكانوا ما أنا تسانجوني. وهذا آيان نخني آيان قرآن خن تصريح أدي سادة تصريح در باسادة بأنهم نما جنين خلقوا للعبادة عباد ما في أمم جتشو أدي سلالما آيان وما خلقت الجن والإنس جوهني جن إنس عبادة فكوم من نؤديس أكرب بقبروه أمم نؤديس فحق عليهم إنسان الروجبه فحق جتشون درقمته جتش عليهم جن إنس رت درقمته الاعتناء جباتشون بما خلقوا له عبادة أمم نفسن جباتشون درقمته والإعراض قرقلون درقمته عن حظوظ الدنيا عن حظوظ الدنيا كنني دنيا الراهي Qananii duniyaa irraa garagaluun dirqama tahe. Bizahaadati qadrii haajaa fudhatanii irraa dantaa dhabuudhaanii hamma isaanii ga'u yoggurraa fudhatan dantaa dhabanii gama aakhiraa deebi'uun dirqama tahe laal. Hamma nyaattee dhuydu faa, waan uffattu faa, waan manaan jaarrattu faa, waan fuutuun faa, hammatti haajamtu kana yoggurkatte aakhiraarra garagaluu qabdaa. Duniyaarraa garagaltee gama aakhiraa deebi'uu qabdaa. Fa'innahaa maaliif duniyaan tuni daaru nafaadin mana dhumiisaati waan dhumuu deemu takka laa maxalla ikhlaadin bakka zalaalam ta'anii miti. Tanaafi hamma haajaa ogurraa fudhatan dantaa dhabuun barbaachisaadha. Aakhiraa guddisuun barbaachisa. Aakhiraa yaaduun barbaachisa. Duniyaa tanaaf yaadanii hirriba dhabuun hin barbaachisu. Aakhiraa biyya dhuma hin qabne sayyo taate malee. Wamarkabu cubuurin waanii yaabbatanii wahirraan dabran takka duniyaan tulla. Waanii yaabbatanii wahirraan dabrani. Akkuma nama markaba yaabbatee bahararra dabreeti duniyaan. Laa manzila xubuurin qubsuma gammachuutii mi bar. Qubsuma das jettuu mi bar. Biyya hiraari, biyya cinqiiti, biyya dhukkuba qabdu, biyya dulluma qabdu, biyya du'a qabdu, bakka das je'anii ta'anii miti quba qabaadhaahi. Wamashracu infisaamin karaa cinnaa tokko, karaa cituu deemu tokko, laa mawxina dawaamin bakka dawaam ta'aniimi, bakka zalaalam ta'aniimi. Falihaadaa waanuma duniyaan dhumtuu taate kanaafi, waanuma duniyaan karaa cinnaa taate kanaafi kaana tahe al-ayqaadu inni dammaqaa tahe min ahlihaa warra duniyaarraa humul cubbaadu warra akkaan rabbi gabbaru tanaaf tahanii, humul cubbaadu warra ibaadaa baay'isu tanaaf tahanii. Wa acqalu nnaasi irra ayli qabeeysi namaa fiihaa duniyaa keeysatti eeysa. وأعقل الناس الرأي قبيسنما فيها دنيا خيستي هم الزهاد والرقدري هاجا فرتر رادن تادبو. وأعقل الناس الرأي قبيسنما الرعقل قبيسنما حيونما بيخانما فيها دنيا خيستي هم الزهاد والرقدري هاجا فرتر دنتار رادبو جچ هم إساني قهو قفرتن dantarraa dhaban, haajarraa dhaban jechu. Haajaan qabaniif jechu. Beekaan nama akkasi. Beekaan namaa nama akkasiiti. Hamma isaa gahu hogguu fudhate nama dantarraa dhabu, nama aakhiraa baay'isu jechu. Qaala Allahu ta'aalaa rabbiin jee kunoo إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. إنما مثل الحياة الدنيا فكين يديروا دنيا خنخنته جيرون دنيا تغنيسين فكاتو فكين جيروا دنيا كما إن جتشون أكوان بشام مغرسني فكاتي كما إن أكما وان بشام مغرسنيتي أكما وان بشام مغرسني فكاتي أنزلناه بشان سنخبوفن من السماء سمير خنبوفن فاختلط به خيسا والاتلاقم فاختلط به بشان سنين دبخ والمخته نبات الأرض ميردتشي خوللاقميني ميردتشي فرتي خيف كيس اللاقته bishaanii fi meeyrii wal keessa laaqaadha. Meeyrii huyyoo cabsan bishaantu keessaa dhimmisa. Muka yoo muran bishaantu keessaa xuruura laal. Waliin laaqamuu isaa san irraa hibee. Fakhtalata bihi keessaa walitti laaqame. Nabaatul ardi meeyri dachii keessaa waliin laaqame. Takkaa keessaa gabbatee Walin ruufee wal seene jechuu meeyri dachii kun guroo barkatee ruufee gabbatee bal'atee wal seenu sani. Hayyi akkasitti ni fassarama fakhtalata bihi nabaatul ardi meeyra keessatti roobnummaan kunuu laaqamee bishaan kun meeyra kana keessa seenee muka keessa jira citaa keessa jira. Hayyi akkana keessa seenuu kana hammattuu yogguu murtii jira keessa gartu sani. Fakhtalata bihi rooba saniin ka waliin laaqame. Nabaatul ardi meeyri dachiidhaa ka walitti laaqame. Mimmaa ya'kulu nnaasu takkee waan namni nyaatu irraa kan ta'e. Mimmaa ya'kulu nnaasu takkee waan namni nyaatu irraa kan ta'e. Wanni lafti magarsite sunu takkee waan namni nyaatu irraa kan ta'e jechuudha. Wal an'aamu ammallee waan gaalaa loonii re'een nyaatan irraa kan ta'e. Waan namni fi gaalaa loonii re'een faan nyaatan irraa kan ta'e jechuudha. حتى إذا أخذت الأرض أمت يقاد قبت زخرفها miidhagasii yoggaaniif qabatte boonasii yogguu qabatte miidhagasii yogguu qabatte dachiin wazzayyanat duuba miidhaagdee bareeddeenii haa dachiin gamma meera kanaan ni bareeddii bar lafti meera uffatte ni bareeddii tan meera hin qabne ni fokkotti. حتى إذا أخذت الأرض أمت dachiin yoggaa qabatte زخرفها miidhagasii وزينت duuba gartee miidhaagdee bareedde وظن hubate أنهم أبوتين أوروسني هبتني جا أنهم إسان قادرون عليها oomishachuu sirra danda'oodha yoggaa hubatan oomishachuu irra ni dandeenya hayyee wali limanni dhalee boqqolloonis gartee gaa furrii duraa dhaamsite furrii tan itti aansite boqqolloonis firii godhuu eegalte bishingaanis kunoo habarii buusee firii godhuu jalqabe yogguu isaan ja'anii walii oomishachuu irratti hayyee ni dandeenya yogguu isaan yaadan. Ataahaa duubatti dhufa jaa Rabbiin ataahaa duuba kan itti dhufe amrunaa firdiin keenya kana laakaa laylan jechuun halkan hamadeen kan itti dhufe halkanuma tokko hamadee itti buuse aw nahaaran takka guyyaa amma jiicaamsaatti gadhiise fajacalnaahaa duuba isii kani goone hasiidan jechuun haamamaadha goone akka waan haamanii kamahsuudan bilmanaajili akka waan haamtuun haamanii namni oomishe hogguma hamadeenitti bu'ee gube akka waan oomishamteeti ni dhabamti jechuudha. Ni dhabamti goggoydee gubatteeti daaraa taatee cilee taati. Ka'an lam taghna bil amsi akka waan kaleessan tahinii goona. Akka waan kalee bakka sun hin jirre akka waan limmanni bakka tana ooyiruu tana irratti hin argaminii tokko dhabamsiifnee limmatuma ganna tolee tolee bahee bahee bareedee nama gammachiisee midhaan dhaluu eegalee hayyee nyaachuu ni dandeenya hogguu namni jee Rabbiin dhukkubaan balleessa. Hamadee an balleessa hamadee an fidee guba takkaa'u caamsaan guba jechuudha. Akka waan kalee bakka sun hin jirree godha jechuudha ooyiruu tana dhabamsiise. Kadhaalika jaamma Rabbiin wanni deemuuf kana. Kadhaalika akkuma dhuma jiruu duniyaa isinii addeessine kanatti addunyaan tun akkanuma dhumuu ta'e isiidhaa beeka. Addunyaan guddoo namni kana keessa jiraatu tuni dilli fooqii, dilli horii, dilli qabeenyaa, dilli aangoo, dilli biyyaa kuni akkuma meeyra ganna tolee birraa Rabbiin dhabamsiisuuti akkasuma dhabamuu ta'anii beekaa jira. Kadhaalika akkuma dhuma jiruu duniyaa isinii gargar baafne kanatti nufassilu aayaati ayatoowwan biraallee isinii gargar babaafna addunyaan dhumtuudha kan isinii addeessu liqawmin yatafakkaruuna warra gallallaaluuf akkanatti addaan babaafna liqawmin yatafakkaruuna warreen jecha Rabbii gallallaaluuf akkanatti addaan babaafna. Duniyaan laal akkuma duniyaan bal'oo nama keessa jirru tuni akkuma nama ganna meera facaasee lafti magartee bona kana dhabamutti dhabamuu teessee jechuudha addunyaan guddoon tunu. Duba waan dhabamuu deemu tanaa jecha akhiraa bal'oo sun hin dhabinaa duniyaa xiqqoo tana jala gortanii akhiraa dantaan isinii gootan dhabinaa jechuuf deema Rabbiin. Wal aayaatu ayatoowwan biraallee ayatoowwan fi haadha macnaa معنى وان دبني خنا خيست كثيرة هدودة ولقد أحسن القائل دقا جاء واتولي جاء إمام النووي نووي كجو مصنفين كتاب خنا خاي ولقد أحسن دقا واتولي جاء واتولشي جيتشو القائل نمشي جاء واتولشي إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. نمني كان جي واتولشيه Eenyu laata namni walaloo tana baase? Huwa al-imaamu shaafi'iyyu. Inni imaamu shaafi'iidha. Imaamu shaafi'ii kana jee alla waa tolchee duuba dubbii sun. Inna lillaahi rabbiif ni jira. Inna lillaahi rabbiif ni jira. Cibaadan fuxanaa gabrootan faxinaa jira. Gabroota waan itti himan qabatu jira. Gabrootan faffaxinaa jira. Xallaqu duniyaa duniyaa kan gallakkisaniitu jira. Xallaqu duniyaa duniyaan dagamuu kan lakkisan jechuudha. Xallaqu duniyaa jechuun duniyaa ni hiikan jechuudha. Amma xallaquu jechuun hiikan jechuudha. Hiikuu jechuun dhiisan jechuma. Addunyaa duniyaa ni dhiisan jechuun hamma haajaarraa fudhatanii ta'an gad dhiisan jechuudha. Addunyaa jala kutanii aakhiraan dhabanii. Xallaqu duniyaa duniyaa kan gallakkisanii jira. Waqaaful fitnaa isiin jallachuu kan sodaatanii jira. Hayyi duniyaan tuyyo akkanumatti dorgommii goonee akka abaluutiin ta'a jeetuma namichi yoo numa deeme. Hogguu abaluu dhaqqabees kan naa oliitiin dhaqqabe jee numa cehe. Hayyi aakhiraa tanarraa nama jallifti jedhanii warra dubbii rabbii tana gallallaalee dalagaa duniyaa tana gallallaalee warra duniyaa gallakkisee hiikee jira jeeboo gabrootan faxinni gabrootan cocolleen. Nazaruu fiyaa duniyaa keessa ka gallallaalaniitu jira. Falammaa calimuu hogguma beekani annahaa duniyaan tuni leeysat hin taane lixayyin nama jiruuf hin taane waxanaa teessuma zalaalem hin taane hoggu beekan jacaluuhaa isii tana ni godhan takkaa'u ni fakkeeysan lujjatan tuujii baharaaf fakkeeysanii akkuma tuujii baharaati ayye duniyaan tun akkuma tuujii baharaati jedhanii akkas fakkeeysan jechu. Wattakhaduu ni godhatan duuba saalihal a'maali gaggaarii dalagaa fiihaa duniyaa tana keessatti sufaanaa doonni godhatanii duniyaan akkuma baharaati gaggaariin dalagaa ta'a amma daleenu tuni salaataa soommanni keenya kuni akkuma doonni bishaan kanarra nama dabarsituuti akkuma doonni bahara kana nama ceesiftuuti jedhaniiti haaya gaggaarii dalagaa irraa qabatanii gabrootan gaggaarii akkasiitii jira. Warra duniyaa tana bahara fakkeessee gaggaarii dalagaatis markaba fakkeessee gaggaarii dalagaa tanaani duniyaa irraa achi baana gama akhiraa warra je'ee jira. Ummanni sun ummata waa beeku, ummanni sun ummata faxinaa. Akkas wallaalaa fi irra hedduun namaa duniyaa tana jala caccabee duniyaan kan hin dhumnetti fakkaattee akhiraan kan hin dhufnetti fakkaatte sun ummata gowwaadha. Ummata faxina beeku sun rabbi nu haa godhu. فإذا كان حالها جاء إمام النووي التين دامو سنيفين دابا قصيو Ustaaza sodaabdee wayyuu bareeda qiyaasuma kanatti nuti gaa darasaa aguu qaraasifnu ammanuma takka takka qaraasifna aguma kaanu. Ni tahame? Ni ta'a ustaaza asumarra dhaabna inshaallah. Hanqa jalqaba amma jalqabaa kana xixiqqeessaanii akkanuma qaraana halkanuma lamaan nu hafe inshaallah. Jabaadhaa haa rabbi isinitti yaanaqu isiniif haa laaffisu. Wanni keessaa gaafatte yoo jiraatte daqiiqaa takka keessatti. Ammas daqiiqaa 2 keessatti.